Jirra. Amerikaa ammata laalchifna. Haadha sagantaan keenya Mall of America dhaqnee faranjoota waliin deema xiqqoo taphannu jira. Turtiin keessan waliin haa ta'u. Ayyee galatoma. Taafachuun garuu dirqama Arjeeriyaawta. Bishaan kadhaan argame dheebuu nama hin kutu galii kota. Saree yeroo hunda duttuu akka isheen birmata dhabdu ishee taasisa Arjentiinota. Ilmoon badhaasa lubbuuti galii kota. Waadaan duumessa waadaa guutuun garuu rooba Araboota. Abdiin utubaa addunyaati Gaayilaanota. Waan xiqqoo kan hin hawwine waa guddaas hin argatu Beeljiyaanota. Beekumsi lafa qonnaati haala gaariin yoo hin qotamne galiin irraa argamu baay'ee miti galii kota. Egaa laga Mississippi ka yeroo darbe namni waa itti nagataa jedhe sani. Kana mee gara Mall of America deemu jirra. Daqiiqaa 13 nu hafe. Har'a waan ajaa'ibaa isin garsiisuuf deemna. Nu waliin tura isiniin jechaa. By the way, this is Minneapolis. Minneapolis imi? Is it St. Paul or Minneapolis? No, this is Minneapolis. Minneapolis magaalaa lakkuu jedhanii magaalaa lakkuu wanti jedhanii fi St. Paul fi Minneapolis magaalaa lamatu waliin maxxanee jira like. Waliin dhalatte. Saniif magaalaa lakkuu Minnesota jedhanii. Amma nu lakkuu hangafnee nu akka ta'e hin beeknu. St. Paul fi Minneapolis in keessa. Gara St. Paul deemarra jechaadha because Mall of America St. Paul in keessatti argama. Nama Minneapolis irraa gara St. Paul deemarra. Yaa view kana yoo bashannantan jenneeti. Stay tuned waliin tura. Mall of America geenneerra. Okay. Look kophee sana gaga. Yeah. Look tanti agasin geetti kopheen sun sitti hin galadhe yaata. Hagan hundamu. You have the biggest leg. Yeah, so Mall of America jirra. Paarkii soqatu jira. Kuno paarkii na. Hayyee daawwattoota keenya Mall of America balbalaa foo geenneerra. Waan keessatti argine waan nama gammachiisu mool illee asumaan isin daawwachiifna. Kanallee ammoo kophee hagana gaga wayii gaafan asii argine kophee birraa kamanaa na yaadachiisee iyyuu beektu. Lutti isaa hagana geetti waan ta'eef. Birraa mee godhadhu iyyuu laali. Akkasi hayya turtiin keessan ateetee entertainment waliin haa ta'u waan keessa jiru ammoo walumaan daawwanna kottaan waliin isiniin jenna. Keessisa akkana fakkaata Mall of American baay'ee guddaa akka malee guddaa waan ta'eef keessa baduun kennan oolu asin durallee badeera as keessatti dhugaa dubbatuuf. Anyways ilaalaga. Hayyee kuno moolii keessa jirra olii gad deemu jirra. Keessisa akkana fakkaata baay'ee bareeda baay'ee namatti tola. Baay'ee akka malee guddaalle mooliin kun so baay'inaan isin garsiifna. Hayyee Oromoo jaratanniin gaafatuuf deema. Yoo carraa naa kennite jaratanniin gaafadha jechoota jaraan jedhuuf deemu walumaan laalla na hordofa. In argita waan an gaafatuuf deemu waan jarri jettullee laalla yoo ka jarri naa eeyyamtu taate. Hello ladies. Hi, my name is Tuku. I have a YouTube channel in my language. I wanted to see if I can ask you guys to pronounce a word in my language. And I will explain the word. Yeah, okay. Can you guys do that? Okay. So the first word is, can you say dada? Okay. La. Dada nyade kufe. Dada? La. Nyade? Yate. Kufe. Plupe. Thank you. Okay. I'm gonna ask you a different word. Okay. All right. So can you say chalan, Chalan. chaltu, Chaltu. jalate? Okay. Chalan, Chalan. chaltu, Chaltu. jalate. Yalete. Badhaadhaan dhadhaa nyaate. Can you repeat that? Badhaadhaan dhadhaa nyaate. Badanyan. I don't know the second one. Badhaadhaan dhadhaa nyaate. Badanyan tan. Split it up. Do the first Okay. one and then do the second. Yeah. Badhaadhaan dhadhaa nyaate. Badanyan andanyate. Badhaadhaan dhadhaa nyaate. Badanyan andanyate. Yeah, just like, you know, okay. Can you say cha
Say cha. No cha. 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 Yeah, no cha. Cha. Like there is like, there is ka. I'm gonna ask you some spelling. You can say with me, okay? Cha. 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 Ka. Ka. You like clicked your tongue. Yeah, yeah. I don't know. I don't ka. Qaaquu jaaladha. Oh, I don't know. Qaaquu. Ka'u. Qaaquu. Kaku. Qaaquu. Kaku. Thank you so much. I really appreciate akkuma jirtan Mall of America keessa jirra. Waan babbareedu waan nama gammachiisu akkasumas waan irraa barattan jennee yaadnu isin agarsiisaa deemna. Akkuma argartan namoota tokkoffaa gaafii gaafanneerra amma immoo kan lammaffaa gaafachuuf deemna. Kanaaf suuta jennee asirraa achi buuna. Turtiin keessan nu wajjin haa ta'u isiniin jecha. Hello, kun waan mucattii tana gaafatuuf deema. Isiin ammoo mucattii Sumaaleeti. So I'm gonna ask her and kajachuu dandeettu kan ilaalla. Okay, you ready? What's your name? Just your first name. Abir. Abir. I'm gonna ask you one word, okay? And all you gotta say is repeat what I say, okay? All right. Can you say dada? Dada. No, dada. Dada. No, you're doing so good. You're doing so good. Okay, can you say chala? Chala. How about chaltu? Jaltu. Badada? Badada. You're so beautiful. Okay, so the word I'm gonna ask you is to say badadan dadanyat. Bananya, bananyan. Badadan dadanyat. Banadan, bananyan. Okay. You're doing so good. You're doing so good. What language is it? Oromo. Okay, the next word is chalan, chaltu dungate. Chalan, chatu, agate. Hey, good job. That was close. Thank you so much. I really appreciate it. Yeah. All right. Anyways, so can you say chalan, chaltu dungate? Chala, what was the last part? Chaltu. Chaltu, Mugate. Chalan, chaltu dungate. Chala chung Mugate. Badadan, dadanyate. Bayala, Badadan, dadanyate. Balate. Good job. Thank you. Thank you so much. Want to try? No.